Yooyyaa harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota maatiiwwan chaayinaalii keenya warreen biyya keessa fi biyya alaatti irra teessanii qophii keenya daawwachaa jirtan bakka jirtan maratti nagaan keenya kabajaa isin yaa qaqqabu jechaa Nimoona Entertainmentii irraa ardhas qophii tokko qabannee isiniif dhufneetidha kan jirru. Innis maal dhojjetan waa'ee sirba rawaa aartistii keenya kabajamaa fi jaallatamaa kan ta'e aartistii Sinishaw Mul'ataa sirba mata dureen isaa Naxalaa jedhu kan walii ilaaluta. Isinis aga xumura qophii keenyaatti eessayyuu hin deemnaa turtiin keessan nu faana yaa ta'u isiniin jechaa warri YouTube chaanalii keenya Nimoona Entertainmentiif haarawwatan YouTube chaanalii keenya Nimoona Entertainment subscribe gochuun akkasumallee video kan like gochuun eegalaa isin jenna. Amma kallattumaan gara qophii keenya irraaf qabannee dhufnetti kan isiniif dabarru ta'a. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma hundi keessan beektan aartistii Sinishaw Mul'ataa jechuun aartistoota aartii Oromoof lafee dugdaa ta'uun aartii Oromoo guddisaa jiran keessaa isa tokko yoo ta'u, kana malees egaa aartistii Sinishaw Mul'ataa aartistii uummata Oromoo biratti jaalalaa fi kabaja guddaa qabu yoo ta'u, egaan aartistiin kun weellee haarawaa mata dureen isaa Naxalaa jedhu qabatee yeroo dhiyootti akka dhufaa jiru sooshaal miidiyaa garaagaraa irratti dubbateetidha kan jiru. Weellee haarawaan kunis egaa walaloo fi yeedaloo bareedaadhaan viidiyoo kiliipii bifa nama hawwatuun hojjetamee yeroo dhiyootti uummata Oromoo fi addunyaa mara biraan ga'uuf qophii isaa hunda xumureetidha kan jiru. Kana malees egaa akkuma hundi keessan beektan aartistii Sinishaw Mul'ataa bara darbe keessa sirba mata dureen isaa Goota koo jedhu akkuma uummata Oromoo biraan ga'een sirbi mata dureen isaa Goota koo jedhu kunis uummata biratti view yookiin hordoftoota miliyoona hedduu argachuun uummata biratti fudhatamummaa guddaa argateetidha kan jiru. Weellee haarawaa nama aartistiin keenya qabateetti dhufaa jiru kun immoo kan kanaan dura caalaa sa'aatii gabaabaa keessatti yookiin yeroo gabaabaa keessatti view miliyoona hedduu argachuun riikardii haarawaa ni galmeessa jedhamee eegamaatidha kan jiru. Gama sirba haarawaa yeroo muraasa booda ba'uuf jirutti yogguu deebinu akka aartistiin keenya Sinishaw Mul'ataa dubbatetti sirba haarawaa mata dureen isaa Naxalaa jedhu kana gama YouTube chaanalii Oromiyaa Art Institutetiin akka yeroo dhiyootti ijaaf gurra uummataa biraan ga'u aartistiin keenya Sinishaw Mul'ataa dubbateetidha kan jiru. Maarree egaa isinis uummanni Oromoo kan sanirraa eegamu warree YouTube chaanalii kana subscribe hin goone subscribe gochuun sirba haarawaa aartistii keenyaa kana gama YouTube chaanalii Oromiyaa Art Institutetiin yeroo dhiyootti eeggachuu qofadha kan sanirraa eegamu. Warree liinkii YouTube chaanalii Oromiyaa Art Institute barbaadan linkii isaa iddoo description isiniif kaawwan ta'eef achi deemtanii argachuu hin dandeessu. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin irraaf qabannee isiniif dhiyaanne kana gaammaatti daawwattan yoo ta'u, ammallee irra deebinee kan isiniin jennu warree YouTube chaanalii keenya Nimoona Entertainmentiif haarawwatan YouTube chaanalii keenya Nimoona Entertainment akka subscribe gootan jaalalaa fi kabaja Orommaatiin isin gaafanna. Akkasumallee viidiyoo kana like gochuun dagatinaa. Yaada qabdan kamiyyuu immoo comment irratti nu barreessuu dandeessu. Qophii biroo qabannee aga walitti deebinu turtii gaarii qabaadhaa. Galatoomaa horaa bulaa deebanaa isiniin jenna.